Seera barreeffama qubee afaan Oromoo. Qopheessaan An Farhaan Abdusalaam. Viidiyoo kana keessatti qubee dubbifamaa, qubee dachaa, qubee dubbachiiftuu, seera sagalee itti barreessinu, seera hudhaa fi kan biroos ni ilaalla. Qubeen mallattoo sagaleewwaniiti. Kana jechuun sagalee afaan keenya keessaa bahu qubeedhaan bakka buufnee osoo dhawwaaqaa yookaan sagalee keenya afaanii hin baafne qubeen himuu dandeenya. Afaan Oromoo qubee qeenxee 26 fi qubee dachaa 5 qaba. Qubeen qeenxeen 26 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Afaan Oromoo dubbachiiftuu 5 qaba. Isaanis A, E, I, O, U. Qubeen dubbifamaan bakka lamatti qoodama. Qubee qeenxee fi qubee dachaati. Qubee qeenxee keessaa dubbachiiftuu 5 yoo baafne qubee dubbifamaa qeenxeetu hafa. Isaanis kan tartiibaan baarraa hanga zaatti ilaaltan kana. Dubbifamaa dachaa kan jennuun Cha, Dhaa, Phaa, Shaa, Nyaa. Dubbifamaa dachaa keessaa kan akka ergisaatti itti fayyadamnu Khaa, Tsaa, Zhaa. Qubeen dachaa Khaa jettu ergisa haa jedhamu malee dhalootaan naannoo Harargee fi Boorana keessatti inni dubbatama. Kanatti aansinee seera sagalee gabaabaa, dheeraa, laafaa, jabaa, irra butaa, hudhaa ilaalla. Seera sagalee barreessuu ilaaluu keenyaan duratti birsaga beekuun barbaachisaadha. Birsaga jechuun birkii sagaleeti. Dubbachiiftuun kophaatti of danda'uudhaan yookaan dubbifamaatti dabalamuudhaan sagaleen uumamtu birsaga jedhama. Yookaan jecha tokko keessatti bakka sagaleen addaan itti babbahu jechuudha. Birsagni walitti dabalamuudhaan jecha uuma. Fakkeenyaaf jecha nama jedhu barreessuudhaaf naa, ma. Jechi kun birsaga 2 of keessaa qaba. Innis naa, ma jechuudha. Fakkeenya lammaffaa ganama, gaa, naa, ma birsaga 3 of keessaa qaba. Innis gaa, naa, ma jechuudha. Fakkeenya sadaffaa gadaamessa, gaa, daa, mee, sa birsaga 4 of keessaa qaba. Innis gaa, daa, mee, sa. Sagalee tokko barreessuudhaaf gahee dubbifamaa fi dubbachiiftuu beekuun barbaachisaadha. Dubbifamaan of danda'ee sagalee hin kennu. Dubbachiiftuutu sagalee itti godha. Dubbachiiftuun mataa ofiitti of dandeessee sagalee ni kenniti. Dubbifamaatti sagalee gooti. Dubbachiiftuun dubbifamaatti sagalee gooti yeroo jennu fakkeenyaa fi qubee baa jettu tana sagalee adda addaa itti godhuudhaa fi dubbachiiftuu adda addaa itti fayyadamna. Fakkeenyaa fi baa, bee, bii, boo, buu. Qubee baan bakka 5tti sagalee adda addaa 5 nuu kenna jechuudha. Kunis kan ta'uu danda'e dubbachiiftuudhaan. Seera sagalee gabaabaatti barreessinu.
sagalee gabaabaa barreessuudhaaf dubbachiiftuu tokkotti dhimma baana. Dubbifamaa tokko biratti dubbachiiftuun tokko qofa taha. Fakkeenyaaf sagaleen armaan gadii a, e, i, o, u jennee dubbifna. Sagaleen kun osoo dheeratanii a, e, i, o, u ta'u. Garuu sagalee gabaabaa waan tahaniif a, e, i, o, u goonee dubbifna. Ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, da, de, di, do, du. Fakkeenya jecha sagalee gabaabaa of keessaa qabu yoo ilaalle ga, ma, gama, la, fa, lafa, bo, na, bona, ma, na, mana. Amma jechi lafa jedhu kun osoo dheeratee laafaa taha jechuudha. Waan gabaabateef lafa tahe. Sagalee dheeraa kan jennuun dubbachiiftuun gosa tokko lama walitti aantee yeroo barreeffamtu. Fakkeenyaaf sagalee armaan gadii yeroo dubbifnu a, e, i, o, u, ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, da, de, di, do, du. Sagalee dheeraa jechuun yeroo sagalee san baafnu kan harkifatu jechuudha karaa biraatiin. Fakkeenya jecha sagalee dheeraa qabuu yoo fudhanne laafaa, gaadii, dheeraa, baatii. Akkuma sagalee dheeressuu fi gabaabsuuf dubbachiiftutti dhimma baana jechaa turre, sagalee jabeessuu fi laaffisuufis dubbifamaatti dhimma baana. Sagalee jabaa keessatti dubbifamaan wal fakkaatu gosa tokko lama walitti aanee dhufa. Fakkeenyaaf ga, na, ganna. Naan lamaan walitti aantee barreeffamte ni mul'atti. Ha, tu, hattuu. Taan lama gosa takkaa walitti aantee barreeffamte. A, ba, abbaa. Baan gosa tokko lama walitti aanee barreeffamuun jechi sun jabaachuu mul'isa. Seera sagalee jabeessuu hordofnee akka dogongora hin uumne bakka seerri kun itti hin dalaynetu jira. Fakkeenyaaf jalqaba jechaa irratti dubbifamaan gosa tokko lama walitti aanee hin barreeffamu. Fakkeenyaaf mormuu kan jedhu mormuu maan lamaan jalqaba irratti walitti aante sun dogongora. Afaan Oromoo keessatti haala kanaan hin barreeffamu. Fakkeenya lammaffaa dhama kan jedhu daan lamaan walitti aantee barreeffamte dogongora. Lafa laan jalqaba irratti walitti aantee barreeffamte dogongora. Haaluma wal fakkaatuun dhuma jechaa irratti dubbifamaan gosa tokko lama walitti hin aanu. Fakkeenyaaf asitti taan dhumarratti dubbachiiftuu malee walitti aantee barreeffamte dogongora. Jaar ka jedhu raan dhumarratti walitti aantee barreeffamte dogongora. Jecha gan jedhu naan dhumarratti walitti aantee barreeffamte dogongora. Seerri sagalee jabeessuu qubee dachaaf hin dalagu.
ammaaf qubee dachaa jabeessuuf seerri kaa'amee hin jiru. Fakkeenyaaf hodhuu fi hodhuu addaan baafannee beekuun yoo hima keessatti taate malee hin danda'amu. Hadhaa, hadhaa, mucha, mucha. Qubee afaan Oromoo keessatti sagalee laafaa barreessuuf dubbifamaa tokko qofatti dhimma baana. Fakkeenyaaf la, ma, lama, ku, ma, kuma, gaarii, gaarii. Sagalee irra butaa. Jecha tokko keessatti dubbifamaan gara garaa kan waliin fakkaanne lama walitti aanee yeroo barreeffamu jechi sun irra butaadha. Fakkeenyaaf farda, raa fi daan dubbifamaa gosa gosaati. Farda. Abdii, abdii. Baa fi daan dubbifamaa gosa gosaati. Abdii. Humna, humna. Maa fi naan dubbifamaa gosa gosaati. Sagalee hudhaa. Afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuun gosa tokkoo sadii walitti aantee hin barreeffamtu. Sababa kanaaf dubbachiiftuu kana addaan baasuuf hudhaatti dhimma baana. Fakkeenyaaf re'ee, re'ee. Birsaga jalqabaa irratti re'ee. Dubbachiiftuun sadii walitti aantee waan barreeffamteef hudhaadhaan addaan baafna. Birsagni lammaffaa yookaan sadaffaa takkaahoo afuraffaanis yoo jiraate dubbachiiftuu qofa yoo ta'e hudhaa galchina. Fakkeenyaaf si, a, i, na. Si, a, i, na. Birsaga lammaffaa irratti fi birsaga sadaffaa irratti dubbachiiftuun kophaa waan ta'aniif hudhaadhaan addaan baafna. Kunis a durattii fi i duratti hudhaa galchuudhaan birsaga lammaffaa durattii fi birsaga sadaffaa duratti hudhaa galchina. Kanaaf si, a, i, na taha jechuudha.